Waggaa gahuun laaftu isinitti fakkaate, erga barri tokko dhufee dabarfate, akkuma namnaarraan baay'inaan dhalate. Nam beekatu deemee duniyaarraa fe'ate, jiruu kontoraataa guyyaan isaa raawwate, yoo tole sammaate hojii ofii fudhate. Mana lamaan keessaa tokkuma dhuunfate, meeqaaf qabriin caffee jannataa ittaate, ni'imaa keessa ciisee kanaara galfate, meeqa kan qabriin isaa boolla biddaa taate, hundinuu wama duniyaa irratti ijaarrate. Hadiisa dubbate kan qawlee dhugumaa, natamannaa liqaaka bisalaama. Waggaa ga'uu jennaan waan laaftuu fakkaate, waa meeqatu argame, waa meeqa dhalate, meeqa fayyaa dhabe haafiyaa rakkate, meeqatu khasaaree waan dur dhaabbate, meeqatu salphate, meeqatu jal'ate, meeqa karaa maqee Rabbiin qajeelfate, meeqa kan yoome kan duraan rakkate, waggaan tokko laaftuu isinitti fakkaate, waa meeqa hojjete Khaaliqni ardeef samaa, natamannaa liqaaka bisalamaa. Assalaamu alaikum yaa ummata keenya kan dhihoos kan narraa fagaattan, jireenyaan waliin nu haa milkeessu gaa Rabbiin keenya. Rabbiin nuuf haa tolchuu itti gala keenya, akka deemnu faana ergamaa Rabbii keenya. Namni milkaa'uu fedhu duhaa fi jireenyaan qabachuudha cimsee karaa nabii keenya, sahaabota irratti ilaallachuu fakkeenya, jiruu kophaas ta'e hawaasaan wal keenyaan itti deddeebine fakkii walii keenya, akka Rabbii keenyaan itaanu salaama, natamannaa liqaaka bisalaama. Yaa Rabbi fanuu galche haqiiqaa Islaama, natamannaa liqaaka bisalaama. Galanni kan Rabbi kan Khaaliqa keenya, seenaa ummata gaarii tikse har'aan keenyaan. Kanaaf hamdii jennee Rabbiin faarsaa teenya. Waan inni nu laaffise gurraan walii keenya, nullee khayrii durii har'a himaa teenya. Taariika yaadachuun haa ta'u fakkeenya, maalirraa fudhannaa maali gaheen keenya, Rabbiin nuuf haa tolchu itti gala keenya. As dhihaataa deemtiin beeynu guyyaa keenya, murtii Rabbiitiin hafuu asii deemuuf teenya, dhalli nu boodaame maal hima waan keenya, waan gaarii maal hojjannee fi lafa keenya.